walda na gartoromo ga Sabo romo warana na bilisun maoromowo Tumsa ma’allaka karshi tofiya kuma dubbatun fi kuma ku da sadi ibbalama ƙarshi jatam ya furi ni walda na ummato

laf dinak den utubut. oromiyaan warana dhuunfaa ishee fi dan gamata she akka sararattuuf de barbaachisu gochuu su qarree kerof karrefi ummatni oromoo gafata mabba bi yuma kafudatan ibba gochu ada fi duudhaan oromoo osoo hikara famin kesta hangala tidagaga kademu de gochuu fi Qorannoolee adda addaa dhimmoota aadaa, duudhaa fi siyaasaa dinagdee Oromoo irratti gochuun Oromoo fi Oromiyaaf gumaacha qooda isaanii ba'achuun mul'ata godhatee kan hundaa'edha. Maarree waldaan kun Tumsa isaa marsa tokkooffaan Abdii fi gaachana saba isaa waraana bilisummaa Oromoo fi maallaqa Itoophiyaa qarshii kuma dhibba fi kuma kudhan ta'ii fi dhibba lamaa gumaacha kan godhe yeroo ta'u, hanga bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa mirkanaa'utti tumsa isaanii kan itti fufan ta'uu beeksisee jira kanaan abaa obbo Arati biyyoolessa Oromiyaa qaqqabsiisanii beekuun danda'amee jira. Nutis galanii keessan bilisummaa haa ta'u ittiin jiran horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromooti.